Samudaan kun sa'aan inni mana barumsa irraa galus maan gallisa. Asuma beeluutu jirtaami. La. Micoon biilaan duutee bara. Aboo gurbaa wal fala deddeemu kana. Aboo batalak. Maal jettee baaba? Maatii dhuftee micoo tanaaf maaliif nyaatan godhe? Duuba maaliin godhaaf amma? Sanuu maaliin godhaaf naan jaas deemi muduraan gootuuf godhe. Yaa nuun hin beekaa hin godhuuf hin godhaaf ayyee. Beelti fitteemi? Obsi obboleessa fi amma si godhe siifidaa. Amma si dhaqqabala obsi laal. Arraji ejee maaluun akka neboo suuqiin waan kana waan sirbuuf hin qabaakam. Ansib seenee ala waadaa okkee nuudlisi nyaachuu barbaada. Kana. Bo daqiiquma sadii moo bo akkana laa maali wanni akka tolu bo tanammaa qammasuun dirqama hayyaa maankaa fi dadhumee abbaan baxalaq tokko naman dhiisu. Way mi'a okay nyaatan okay dhiisan tokkee antan harkuma itti dhiqadha malee tamaan kaatii miti. Yoom tamiyyoo itti sargiinti iyya malee abbaan fedhe irra na jeesus nyaadheetuma duunaa iyya malee. Hayyaa! Way okay noodles. Antana booda okay noodles malee numaa nyaadhuuqa. Yoom tajoollee qofatu antana nama guddaatisi. Yeroo beelotetti yeroo jirjirtetti daqiiqaa sadii keessatti moo halla ni gaafi beektee akka buqqee gaaf kunoo fide baaba Boo? Maali waan kana bilchaatu? daqiiquma sadii bilchaatti baaba okay noodles jaaniin Boonuu raas nyaanni daqiiqa sadii bilchaatu eessa jiraami? amma daqiiqaa meeqan ture baaba daqiiqa sadii qofaa bar dukkaana daqiiqa lama deema walirra daqiiqa shan qofa. Aboo dhuguma kee deekan waan isa durra ni bareeddi. Dhugumaan okay. Anda milaali dubbii dhiisiti. Akkasirra wayyaa? Danda milaali. Bar mijoo beelaatti jira yeetiin bar. Danda milaali haabaa akkanatti dhalaleetu gartuu. Fixuun oolu. Aboo kun ol nama taasisikam. Takkumaan dandama. Miyyoon ammaan tana dhufte baaba miyyoon nyaaddooti. Maankaa jalaa fudhatu. Dalaguma kana rabbiin irraa kaaye. Hai baaba miyyoon amma karaatti dhuftee meeti maal taate? Samii duraan maalan dhabinaan jaaman akka namni humcaan kunis. Atis kanuma addaati bar. Maalan dhabinaan jettu. Suutum nyaadhu as maayaa? Dhiisi miyyoon haa nyaattu akka feetetti. Haa nyaattu haa nyaatin hin jeen. Batalak rabbii jira harkumaan hin nyaadhaa kam. Bismillah. Boo hin dhiisu. Hin dhiisu hin jeen. Nyaadhu yoo feetatis waan akka namni ofitti deemu. Nyaadhu. Nyaatin as dhiis deemu. Miyyoo kun koo dhiisi baaba. Okay. Dhiisiin sin jee baaba miyyoon. Okay maqaa isiiti malee okay naan jedhamu. Okay. Hai wanti seebitti taatee okay noodles jigaa. Okay noodles okay malaa si galaatis fixuu deemdaame okay gaanilleen ana qofaas nyaanne baabaa gattaa'e. Aboo dhiisi micoodhaaf. Dhiisi micoodhaaf nyaata micoo dhiisi. Dhiisiin sin jee. Waan akkana mi'aawu kana fidee micoo dhiisi naan jaa. Niin dhiisaa fidee maa deemni dhiisaa fi. Deemni dhiisaa fi. Siifin dhiisaa qoy tokkuma taate siifin dhiisaa. Wayi okay noodles jaanii uummaddaa dhufe. Lafa kaayi siin jee biyyoodhaaf. Boon hajoollee si miti kanama guddaa si deemu. Biyyooti lafa kaayi. Hajoollee biti micoodhaa deemu kanama guddaa. Naa bitaa nuuf hin bitaa. Badalak deemu. Deemu hajoollee biti kanama guddaati. Hajoollee si hafidu haa. Woy. Hin booyin kaa asma. Saba wanti nama bochisti hoo bakka hoo nyaadhu. Saba. Akkana amma kofaltee meelee funi boche. Aboo okay nuursiin kun namaas ni kofalchiisa namaas ni bochiisa agartee. Aboo kun kanama guddaa jiru badalak. Kanama guddaa illee jiraachuu qaba. Hajoollee illee eegee jiraata. Kanama guddaa illee jiraachuu qaba. Bismillah maal waan akka nama yaa'u. Abbaa Batalak. Filannoon uummata bal'aadha. Okay. Nuursaa ta'u dhandhama lukkuudha.